Rediyon dandiaka wabi sabab biya Urinuf deresi menuf dagaisi Allah ya Rabbi khiyya kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandiyaa egaa kan hordofaa jirtan qophii keenya guyyaa har'aa guyyaa roobii isiniif tamsa'aa jirtudha. Qophii keenya guyyaa har'aa keessatti egaa akkuma beekamu guyyaa har'aa gammachuutu jira. Egaa waanuma argataniidhaan gammadanii kaafe immoo irratti rabbii galatoonfanneen booda kaafellee irratti eegganna. Egaa kun injifannoon kan ummata keenyati guyyaa har'aa Dr. Mararaa Guddinaa fi akkasumas hidhamtoonni kaafoorraa hidhaman ka hiikamanillee ni jiranii maanguddoon akka abbaan keenyaa obbo Dhaqqaboo Waariyoolee hiikamanii jiranii himannaan kun akka federaalatti namoota 115 hiikame akka naannoo kibbaarraa immoo namni gara 413 hiikamee jira. Egaa haaluma waliigalaatiin himannaan shakkamtoota nama 528 abbaan alangaa federaalaa akka tibba kana beeksise. Egaa himannaan sun kuno guyyaa har'aa namni 115 akkasumas namoonni birallee ka hiikaman jiranii. Egaa wanni kunini injifannoon kun gara itti fullaate akkasumas dabalataadhaan addawaa'in haaluma waliigalaatiin kanaan dura guyyoota 18 eegi marii geggeessaniin booda marii sanarratti qabxii namni argitee warroottan hidhamtoota siyaasaa ni hiikaman eegi jedhan san booda immoo maakalaawillee ni cufama eegi jedhan guyyoota 7 dhaqqabaniin booda agammaa murteen sun akka gaafasitti onnee gaafas jirtu faamilee gaafas jirtuun ammoonni sun gad xiqqaata deemtee amma namni fuulduraa mul'atu namni hiikame Dr. Mararaa Guddinaa akkasumas hoggana liigii dargaggoota kaafoo kan ta'e obbo Dastaa Dinqaadha. Namoonni hedduun ni hiikamne ka akka obbo Baqqalaa Garbaafallee dhimmi isaanii maal gubbaa akka dhaqqabe agamma wanni beekamin jiru ka Ustaas Ahmeddiin Jabalii fi gareewwan isaanillee wanni kun garamitti akka fullaatan mallee wanni mirkanaa'ee takkallee hin jiru. Egaa haaluma waliigalaatiin wanta arganne kanatti gammadaa qabxiin itti aanu moo maal ta'a qabsoon uummata garamitti fullaa injifannoon kun kan eenyuti mootummaan ilaalchi inni kaleessa argite marii yeroo geggeessan saniif kaardha jiru fakkaata waan jedhu hayyoota lama qabannee dhiyaannee jirra. Hayyoonni keenya kanaan durallee kan isiniif qabataa dhiyaata kaadhimamtoota PhD'ti warra seenadhaan doktorummaa akkasumas seeradhaan doktorummaa biyyoota alaa keessatti barataa jiran obboleessa keenyaa obbo Ittaanaa Abtee biyya England London keessatti seenadhaan PhD isaanii kan qo'ataa jiranii fi akkasumas biyya Finlanditti seeradhaan doktorummaa isaanii kan barataa jiran obbo Hussein Turaati. Egaa turtii isaa wajjiidhaan taasisuudhaaf jirra hamma xumura qophii keenyatti nu faana bu'aan affeerra kenna meegaa keessummoota keenya jalqaba simannaa keessummoota keenya anaa dhufu baga nagaan dhuftan yooyya Hamza baga nagaan nooyde Hamza hedduu galatooma gaa sagantaa keenya kanarratti nu argamu keessanii fi maqaa dhaggeeffattoota keenyatiin hedduu isin galatoomfanna horaa bulaa deebana ayyaatillee galatoomi waan na ofeete galatoomi Hamza Tole meegaa gara gaafiiwwan keenyatti osoo interkaaffataniin dura guyyaa har'aa egaa dura ta'an paartii Koongirees Federaalisti Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa egaa hidhamaniiti waggoota lama booda kunoo hiikamuu isaanii har'a dhageenye jirra. Guyyaa har'aa uummanni keenya gammachuu guddaa qabaa simannallee bareeda taasisanii fi gama toora sabaa himaalee kanaadhaan sochiin jiru nama gammachiisa uummanni keenya waan argatetti gammadee kaafeef immoo qabsoon itti fufaa jedha jira. Haaluma waliigalaatiin mee gama qabxiitti osoo achi cehiniin dura mee maaltu isinitti dhagahame akka nama Oromoo tokkotti qabsoo kana keessatti shoora guddaa akka nama taphataa jirutti akka nama hordofaa jirutti Dr. Mararaa faa murteen guyyaa kaleessa inni kaan baatii lama booda jedha inni kaan immoo ni hiikama jedha gama qaama mootummaatiyyuu miidiyaaleen mootummaa garee lamatti qoodamtee akka gabaasaa turte yeroo amma isaan hiikamuu dhageettanitti maaltu isinitti dhagahame obbo Taan? Galatoome Hamza kuni gaaffii jabaa tokko sababiin isaa gaafa waa'ee namoota hidhaman yaaddu hiikamuun isaanii baay'ee waan namatti tolu tokko baay'ee waan nama gammachiisu tokko ani Dr. Mararaanii fi obbo Dastaa Dinqaa jaallan isaanii muraasnis hiikamuu isaanii baay'ee tokkoon gammade wanta biraa wajjin waan wal bira qabnu miti wanti kuni ba'anii maatii isaaniitti makamuun uummata isaaniitti makamuuni baay'ee waan nama gammachiisudha. Baay'een gammade an gama kootiini. Gama kan biraadhaan immoo gaafan ilaalu qabsoo isaanii kaleessa keessaa ba'anii mana hidhaatti geeffamanii baay'ee ol guddatee isaan eegeera. Itti gaafatamummaa fuuldura isaanii jiru gaafan ilaalu immoo ammas
yaaddoo biraatu natti dhaga'ama. Haa ta'uutii immoo karaan deemame karaa dheeraa waan ta'eef karaan hafte karaa gabaabduudha. Akka isaanii kanis injifannoodhaan keessa ba'an abdiin qaba. Kana lamaantu natti dhaga'ame. Hamza. Tole Obbo Hussein. Ayyee galatoomii anillee hiikamuu isaanii yeroo dhaga'u dhugumatti baay'ee gammadiisa. Dr. Mararaan jalqaba yoo hidhamuun irra turre haala kanaan hidhamanii umrii kanaan yeroo sila kabajaan jiraachuu qabanitti sobaan yakkamanii mana hidhaa turuun isaanii dhugumatti baay'ee nama gaddisiisa. Bilisa ba'uun isaanii hundaa ol baay'ee waan nama gammachiisudha. Kana malees Dr. Mararaan yakka osoo hin dalagin biyya san keessatti uummata Oromoo qofa osoo hin taane uummata Itoophiyaatiif akka dabartu biyyi sun akka biyya taatu akka dimokiraatoftu nama umrii isaanii guutuu qabsaa'aa turanidha. Sirna dargii keessas hidhamanii nama dararaa arganii osoo hin sodaatinii fi osoo abdii hin kutatin umrii isaanii guutuu saba isaaniitiif kennanii nama sabaaf jiraatan waan ta'eef hiikamuun isaanii isaan qofaa miti ka hiikame ummata Oromootti hiikame jechuu hin dandeenya. Hoogganaa fi hayyuudha isaanii hoogganaa qabsoo ummata Oromooti. Deebi'ee immoo hayyuudha. Hoogganaa qabsoo fi hayyuun kun hidhamee mana hidhaa taa'uun sammuun ummataas sammuun qabsaa'otaas akka hidhametti waan fudhatamuuf isaan achi ba'uun dhugumatti nama tokkotu hidhaa ba'e miti ummata Oromoo guutuutu hidhaa ba'e jedheeti yaada. Garuu namni gammachuun namaa kun yeroo hunda daangaa qabaa. Nama tokkotu ba'ee namni nurraa hidhame baay'eedha. Hayyoota baay'eetu ammas mana hidhaa san jira. Akka waliigalaatti garuu gammachuu guddatu natti dhagahame ba'uu isaaniitiif. Tole hedduu galatoomaa dhugaadha gammachuu guddaa qabna rabbiin gammachuu kenna ammallee walitti nu haa dhaabu. Egaa wanni amma kanarratti gaafachuu barbaannu Dr. Mararaan akkuma kanaan dura dhaddacha murtii keessatti dhaadachaa turan uummata kiyyan na hiiksisa. Ragaa ittisaatu hamma sadarkaa dhiyeeffachuu hin barbaanne takkatti kan itti dhiyaatanii ture. Egaa mootummaan Dr. Mararaa akkasumas warroottan hidhamtoota biraa haal duree tokko malee ni hiika jedhee biyyatti san keessatti waltajjiin dimokiraasawaa waltajjiin dirree siyaasaa akka bal'atuuf araarri biyyatti keessatti akka bu'u in taasisa jedhee kakaleessa waadaa gale waan kan gad hirdhisee dhufee hamma hidhamtoonni siyaasaa namni dhimma siyaasaan hidhameen jirre jedhutti sadarkaa dhaqqabu kadhakkabaa jiru kan obbo Taanaa mee kan akkamitti ilaaltanii haal duree tokko malee warroottan itti gaafatamtoota siyaasa akka Dr. Mararaa Guddinaa kanfaa dhiisuu keessatti maal fayyadamti wayyaaneen? Gama isaaniitiin gorreeyoo ilaalle wanti isaan dubbatanii hidhamtoota siyaasaatu hiikama yeroo jedhan duraanii hiika inni uummataaf kennu hiika inni addunyaatti ergu hin barre jarri akkaataa itti dubbatame jecha isaan fayyadaman sana hiiki isaa maal akka ta'e jechuuti. Maaliif kanaan dura mata duree isaan ittiin hidhamtoota siyaasaa kana hidhan shororkeessitoota kan jedhu yakkamtoota shakkamtoota kan jedhuunitu walitti qabanii hidhani. Amma garuu namoota siyaasaa hin hiikna yeroo jedhan yookaan hidhamtoota siyaasaa hin hiikna yeroo jedhan sanatti ergaa inni addunyaatti erge waan hubatan natti hin fakkaatu. Kanaafi si'a 8 si'a 9 keessa deebi'anii akkas hin jenne akkas jenne malee jedhanii sirreessuudhaaf yaaduun isaanii waan sanarraa maddu natti fakkaata. Haa ta'uutii garuu tarkaanfiin amma fudhatame kuni maayinni jettee yennaa ilaalte gama sanaanii wanta baay'ee keessa waan nama geessu miti of oolchuudhaaf balaa itti dhuferraa of hambisuudhaaf uummanni harka miti kokkee qabatee waan jiruuf sanarraa ooluudhaaf nu fayyadinna tarsiimoo nu ta'inna kan jedhudha malee biyya sana keessatti nagaa buusuudhaaf yaadanii miti. Yookaan immoo wanti isaan hidhamaniif kun sirrii miti. Hiikamuutu irra jiraata jedhanii itti amananii miti. Kana gochuus hin danda'an maaliif jarri kuni yeroo aangoodhaaf lolan violensii keessa darbanii violensii keessa dhalatanii guddatanii yeroo biyya bulchan violensiidhaan bulchanii gara fuulduraattis falli isaan biyya kanaaf dhiyeessuu barbaadan wanta violensii maleessa wanta nagaadhaan wal qabate akka amma
paartiin Dr. Mararaa itti yaaduuf akka itti uummanni Oromoo yaadu kanaa wajjiniin wanta walii wajjiniin adeemu miti. Kanaaf silumayyuu wanti isaan ka'aniif hojii isaanii torbanoota lamaan darbee kana callisneema yoo ilaalle wanti isaan fudhatanii manaa ba'an nagaa buusuu ituu hin ta'in namoota ofii isaaniitiin nu fayyada jedhan duwwaa definishinii mataa isaaniitiin hojjetan gadi dhiisanii bu'aa siyaasaa ittiin argachuudhaaf wanta isaan yaadanidha. Haa ta'uutii garuu uummanni Oromoo inni isaan beekan kuni lafa kaleessaa hin jiru. Humni isaa bakka kaleessaa hin jiru. Akkaataa inni itti dubbii hubatus lafa kaleessaa hin jiru. Kanaaf wanti har'a godhamu kun akkaataa itti wayyaaneen adeemuu barbaaddu kun uummanni ituu isaan hin godhin ituu isaan hin dubbatin wanta inni dursee beeku tokko. Kanaaf humni uummanni horatee jiru, xiiqii uummanni keessa galee jiru karaa ofii isaatii jalqabee fixachuudhaaf akka inni gahe mallattoo baay'ee argina. Amma fakkeenyaaf fudhadhu ijoolleen ba'anii qeerroon ba'ee Dr. Mararaa har'a simate kun ijoollee baay'een isaanii ijoollee mana hidhaa turanidha. Ijoollee baay'ee reebamanidha. Ijoollee akka jiilaniif wanti isaan irratti amma dhuunfa hojjetamne hin jiru. Ijoolleen kuni du'is booddeetti isaan deebisaan jiru kana booddee. Dhaloonni kuni hamma gaaffiin Oromoodhaa galma ga'utti biyya isaa hamma dhuunfatutti wanta booddeetti deebi'u miti. Isa kanadha kan wayyaaneen hubachuu dadhabde. Hedduu galatoomi obboottaan qabxii bareedaa kaafte mee kanumaa wal qabsiiti obboleessa keenya Huseen Jaal Huseen wannaan gaafachuu barbaadu akka amma qabxii amma obboottaan gaafanne kanarratti wayyaaneen amma Dr. Maraaruma qofa hiiktee dandamachuu dandeetti amma fakkeenya if dandamuudhaaf waan jedhu obboottaan kaasee jira. Dandamachuu dandeetti amma haala amma keessa jirtu kanatti hidhamtoonni siyaasaa meeqatam ilmaan Oromoo meeqatam Kamallee mana hidhaa keessa ciisan ammallee karakkoon uummata Oromoo irraan dhaabbatiin waraanni isaanii ammallee ka Oromiyaa keessatti argitanii uummata keenya dararaa jiru. Dandamachuu hin dandeettu. Kana isaanis beekanii jiranii akka ani ilaalutti waliigalteen hin jiru natti fakkaata. Fakkeenyaaf akka Addawaawititti waan murtaa'e keessatti yoo ilaaltu OPDO fi Abuut yookaan ammoo wayyaana jidduu ilaalchi tokko waan jiru natti fakkaatu hidhamtootuma siyaasaa kana hiiksisuurraa kaasee haaromsa siyaasaa biyya san keessatti geggeessu walii wal qabatee yoo ilaallu OPDO'n uummatatti deebi'uu barbaada. Uummanni keenya fayyadamuu qaba, mirga uummataa kabajamuu qaba waan jedhu garas waan deemaa jiran fakkaatu. Kanaaf hidhamtoonni siyaasaa kunniinis yoo hin hiikamini uummannis isaan ofitti fudhachuu akka hin dandeenye biyya san keessatti tasgabbiin uumamuu akka hin dandeenye OPDO'n sirriitti waan hubatti fakkaatti. Gama biraatiin ammoo Abuut yookaan wayyaaneen dhimma kana baay'ee fudhachuudhaaf baay'ee qophii akka hin taane argaa ture jechuudha. Gama ibsi sun baay'eeyyuu yeroo 7 yookaan 8 waan sana jijjiiraa turanii waan muummichi ministeeraa jedhu namni biraa duubaan dhufee akka jijjiiramu godha. Kaleessuma ibsa kaleessa kennamellee yoo laalle fi miidiyaan isaanii kan isaanitti dhiyaatu tokko wanni inni baasuu fi wanni biiroon kominikeeshinii mootummaa federaalaa baasu kan wal faallessu ta'uu isaa argina. Akka waliigalaatitti wayyaaneen uummanni keenya hidhaa jiru akkuma waliigalaatittuu keessattuu hidhamtoonni siyaasaa akka bilisa bayan gonkumaa waan barbaadu natti hin fakkaatu. Cinqamteeti. Tokkoffaa uummanni cinqee jira biyya san keessatti qabeenyi isiin waggoota 27 darba kana keessatti horte rakkoo keessa jalaa bu'aa jira. Kanaaf olaantummaan isaanii suni akka duraa sanitti itti fufuu akka hin dandeenye sadarkaa hubachuu dandeettuu irra geettee jirti jechuudha. Faayidaa isiitiif jechuudha. Dirqamteeti jechuudha. Malee itti amantee biyya san keessatti rakkoon siyaasaa furamee uummanni hundi akka walqixa fayyadamu akka biyyi suni gara qajeellootti deemtee dimokiraasiin jiraatu waan barbaadu hin fakkaatu. Namoota muraasa akkuma garaan isii didu sanattuu iyyuu baasuudhaaf kan murteessiteef tokko dhiibbaa keessatti jira. Akkuma jedhe OPDO'n hidhamtoonni siyaasaa kunniin yoo gadi hin furamin gaafiin uummata Oromoo hin deebine jechuudha. Gaafiin uummata Oromoo inni guddaan hin deebine jechuun
immoo isaan uummata biratti fudhatamuu akka hin dandeenye deebii akka hin deebisinitti waan fudhatamuuf Oppidiyoon fi warri garee Amaaraas yaadan jechuudha. Hidhamtoonni siyaasaa kunniin akka gadhiifaman fedhii qabu. Dhiibbaa gara keessaatiin irra gahe fi dhiibbaa alaan uummanni fi mootummoonni gargaarsaan wayyaanee utubanii qabanis jijjiirraa siyaasaa yookaan ammoo haaromsa siyaasaa akka gootu dhiibbaa adda addaa waan itti godhanitti fakkaata. Dhiibbaa kanarraa kaateeti malee waan itti amante hin fakkaatu. Garuu nama muraasa keessattuu nama akka Dr. Mararaa kana gadhiisuudhaan qofa dandamachuu hin dandeettu. Jalqabas Dr. Mararaa hiniinu jedhaa turte waggaa tokko guutuuf nama hunda irraa hiitee xiqqaa guddaa irraa hiitee kophaa isa hambistee isa hiniinuu jedhaa turte. Dhumarratti garuu waadama jettu sana waanuma itti dhaadattu sana iyyuu guutuu dadhabdee hiite jechuudha. Ani hidhamuu fi hiikamuu Dr. Mararaa akkamitti ilaalaa? Tokkoffaa wayyaaniin hagam akka kufaa jirtuu fi humna malee vaayolensii malee siyaasaan moo'atamtee akka jirtu deebii siyaasaa kennuu akka hin dandeenye gaafa Dr. Mararaa hiite hubadhe jechuudha. Dr. Mararaa yoo gadhiifne hidhamtoota siyaasaa gadhiifne waan jedhu. As keessatti bu'aa siyaasaa buufachuu barbaaddi. Inni tokkoffaan qabsoo amma finiinee deemaa jiru kana hamma tokko tasgabbeessuu fi yeroo bitachuu barbaaddi. Lammaffaa immoo biyya keessatti rifoormii yookaan immoo haaromsa siyaasaa goonee jirra jechuudhaan keessattuu warra isiidhaaf maallaqa kennu warra weestii kana ilaalcha sanaan ammas gara ofiitti deebistee maallaqa ittiin uummata cunqursitu sana argachuudhaaf waan feetu fakkaatti. Fakkeenyaaf gaafa ibsi suni kennamu ganama wanti suni waan itti yaadamee godhame natti fakkaatan. Hidhamtoota siyaasaa gadhiisuu henna jedhaniit miidiyaa alaatitti himaniit as deebi'anii ammoo miidiyaa biyya keessaatitti fi weebsaayitii muummicha ministeeraa irratti hidhamtoota siyaasaatii miti namoota yakka hojjetanii yookaan ammoo yakka hojjechuun shakkamanii hidhaman gadhiifna akkaataa seeraa fi heera biyyattiitiin jedhanii waan sana dhiphisaa dhufan jechuudha. So achirraa maal hubanna ummata ni bulchina jedhaniif osoo hin taane siyaasa keessattuu dhiibbaa gara alaatiin jiru fi qabsoon tuni sadarkaa cimaarra waan geetteef tarkaanfachiisuu waan diddeef dinagdeen isaanis rakkoorra bu'aa waan jiruufi dirqamanii garana waan dhufannatti fakkaataa hin dandamatanii qabsoo ummataatiin hayyoonni fi qabsaa'onni kenna hunduu yeroo muraasa keessatti akka hiikaman abdii guddaa qaba. Tole hedduu galatoomi meegaa jaalittaana wanni Dr. Mararaan eegi kan boodan wanni inni dubbate harkuma jalqabdan kan yani obboleewwan kennallee namoonni kennallee hedduu tafesanillee yoo argitee dimokiraasii dirreen bal'ifna jettan taate itti fufa yoo dhugaa taate yoo soban ta'in jechuudhani hardhumarraayyuu qabsoo jalqabaa jira akkuma hiikameeni. Dr. Mararaa fa'aa irraati ammallee wanni guddaan qabsoo kaleessa bakkuma irraa kaahanii mana hidhaa seenan irraati ammallee kaasuudhaaf kunoo jiraachuu isaanii ammumarraatu kunoo jalqabaa jiranii. Eegamee amma qabxee amma Hussein kanarratti wayyaaneen amma kallattii kanaadhaan eegi Dr. Mararaa fa'aa hiikteen booda egaa biyyattii san keessa dhuguma dirree siyaasaa fi dirree dimokiraasii hin bal'ifne jette maaltu irraa eegama ammallee akkasuma baqachoo wal dhokachoo taphachuu sanitti isaan baasamoo dhugumaan dhugatti faggabbahanii dirree yoo onnee qabaatan yoo hayyooma qabaatan gabbahanii ummatatti waan jiru haqa jiru ummataa fi dhaabbilee siyaasaa misaan sakaaluuf cabsuuf deeman kan waliin haasawutti isaan baasamoo akka amma faanaadhaa fi waaltaan kaleessarraa wal qoccoltu argitee lamaanu ka dhaabbilee mootummaa taate ka waalta waan biraasaw ka kaan waan biraasaw isi biyyattii san keessatti mootummaan namni argu ka dura taa'u kan malee mootummaa bira jira ka warra kan sodaachisu ka argite muummicha ministeera biyyatti yeroo 8 edis goosisu isi wanni kun maali akkamitti argita warri kun immoo humni isaanii kamiin hayyooma beekumsa isaanii kamiin qaama booda taa'ee isaan sodaachisu kalammallee maqaa waamme kontiroobaandistootedha hattooteedha saamtoteedha
كلام ملي مقاوام كايلا مارا ملي دنداي تين إني من مرجع لنيم كاني جدي يادتا سو بالينوني هجروتوني يمرّو يالله كاني جدي يادتا نمتي كان كنا جنّي أودي فنّو أرجعتوتي يوميتش من السراتو يبيا كيسا قرانجرا كاموني كوني كامو تكمي دعا ورّي بيتي عن كيسا تم تسقبي أمني ديمقراطي أمني مالغوني نما هيكني بيتي سن كلتي نجاتي دي بفني أمتا إيفا مغافني ديما وني كوان بلّا دايتانا ميوان كان أكميتي تينتالتا جرّي كوني حالا مجران كنان استراكشر أميسان كمان كنان لقوم بيتي سن فرماتا لقام في داني أمتا كان أمتا غافي قدين دي أنك أو كان باتني ديمو دنداني galatoomii Hamza wanti tikaaftee baay'ee bal'aadha garuu walumaa galli isaa maa inni yeroo walgayii balbala cufatanii guyyaa 17 ta'an sanas achii ba'anii ibsa ejjennoo isaan himan 4 ta'anii dhaabbileen kan Amaaraa kan Oromoo kan Kibbaatiif kan Tigree suni waliin ta'anii yeroo ibsa kennanii wanti isaan himachuu barbaadan tokko ta'aneerraa rakkinni nu gidduu jiru dhumateera kana booddee waliin hojjennaa waliin deemnaa kanaachi rakkinni keessa keenya hin jiru ergaa jedhu dabarfachuu barbaadan dubbiidhaanis qaamaanis jechuudha. Garuu walumaa galatti waa'ee dirree siyaasaa bal'isuu tarkaanfii hin fudhanna jedhan hunda isaa yennaa waan isaan jedhan akkuma isaan jedhanitti fudhanetti gabaabaadhumatti jecha tokkoon lafa kaa'uu hin dandeessa riifoormii goonaa. Yookaan immoo sirna amma ittiin biyya bulchinu kana fooyya'insa gooneetu gara fuulduraatti adeemna yaada jedhudha gabaabaadhumatti ergaansa. Egaa wayyaaneen mootummaa seen uumte otoriteeriyan yookaan immoo warra humnaan sirna bocee ittiin adeemu tokko seerallee baasee seera kan ittiin haqni eegamu meeshaa hacuuccaa warra godhe tokko. Qaamni mootummaadha inni hojii raawwachiiftuuni qaama haqaa judiciaryillee qaama hojii raawwachiiftuu godhee kan ittiin fayyadamu tokko loltuun biyya sanaadha waan hojii raawwachiiftuun duukaa bu'ee mucaa namaa guyyaadhaaf halkan akka bosonuutti ari'ee kan ajjeesu kan tumu kan hidhu kan biyyaa ari'u biyya jechuudha. Biyya akkasii kana keessattitu riifoormii goonee fooyya'insa uumnee gara fuulduraatti adeemnaadha afaan isaaniitiin kan isaan dubbatan. Egaa mootummaan amala akkasii qabu Itoophiyaa duubaatti miti kan dhalate. Biyyoota garagaraatti dhalateera yeroo garagaraatti dhalatee du'eera kan lubbuudhaan jirus jira. Amala wal fakkaataa qabu haalli Itoophiyaa baay'ee adda haa ta'u malee mootummoonni akkasii amala wal fakkaataa qabu. Fooyya'insa gochuu hin danda'an. Fooyya'insa gochuu hin danda'u authoritarian regiimiin tasuma fooyya'insa gochuu hin danda'u. Yookaan hin bada yookaan akkuma sanatti hamma danda'e adeema malee fooyya'insa gochuu hin danda'u. Maaliif fooyya'insa gochuu hin danda'u yoo naan jette fooyya'insa gochuu jechuun fakkeenyaaf manni murtii hojii inni hojjetu akkamittiin akka dhiiga namaa danfisu kan rakkoo furu hafnaan kan seerarra dhaabbatee haqaaf murteessu hafnaan isa hojii raawwachiiftuu caalaa xiiqiidhaan akka nama ganda keessaa wallolee qaama lolaa tokko ta'eetu warra miidhamee gara sana dhufe hidhamtootallee akka ija diimeffateetu akkuma warra wayyaaneetti ilaalaa jechuudha. Wayyaaneedha waan ta'eef manni murtii sun. Amma gaafa fooyya'insan godhaa gaafa jettu seera mootummaanii meeshaa hacuuccaa godhee ittiin adeemaa jiru kana judiciary fooyyesseetanii yookaan immoo qaama haqaa kana fooyyesseetanii kan warra seera hiiku kana fooyyesseetanii akka isaan haqa duwwaadhaaf hojjetan godhaa kan jedhudha yaadi tokko gabaabaadhumatti yoo fudhanne jechuudha. Kana gochuu jechuun guyyaa saafaa wayyaanee aangoorraa ari'uu jechuudha. Dubbii gabaabaasaa yoo natti mi'atte jechuudha. Maaliif yoo wanti biraan hafe ajjeechaa isaan hamma har'aatti uuman yenna haqni biyya sana keessa jiraate mana murtiitiin illee mana hidhaatti isaan naqa hunda isaanii. Jeneraalota Tigree warra biizinasii tochoosu warra biyya sana keessa humna qabna jedhan halkan tokkittiitti gara hidhaatti wanta guuruu danda'udha. Kanaaf fakkeenya tokkittiin sii kaase. Riifoormii gochuu hin danda'u. Authoritarian regiimiin addunyaa kana irratti uumame gaafa riifoormiin godha jedhu hin diigama. Hin danda'u humni isaa. Maaliif utubaan ni kaa'atetu jalaa tocho'a. Utubaan suni gaafa riifoormiin godha jettee
kana jalaa buteetan kanatti deebisa jettu si jalaa lafadha. In danda'u mootummaan kun riifoormii gochuu. Maal gochuudhaaf adeemaree kan itti naan jettu yoo ta'e Dr. Mararaan kanaan dura dubbatee ture. Si'a 100 yaadagee wajjiniin teenyee negosheetii goone si'a 100 nu haalaniiru nu waakkataniiru jedhe. Ammas wanti isaan gochuu danda'an baay'ee wanta nuyi irra keenyu miti kun ganaa wanti isaan gochuudhaaf jedhan miti. Amma fakkeenyaaf paartiilee isaan wajjiniin negosheeshinii godhaa jira jedhan argaa jirtu miidiyaa irratti natti fakkaata. Paartiileen kuni lubbuudhaan hajiraatan hadhiisan wanti beekamu hin jiru. Garuu wanti nuyi beennu keessa jiraannee wanti nuyi argine paartii biyya sana keessa jiran keessa warri dhugaadhaan hojjetanii mana hidhaa jiru. Hoggantoonni isaanii isuma nuyi argine. Warri amma negosheetii goona jedhanii mootummaadhaa wajjiniin haasofna jedhanii harka 100 keessaa 90 hunda isaanii jechuun harka 100 keessaa 90 warra wayyaaneen qaxaree peerooliidhaan horii kennee fi orma fakkeessee wajjiniin taa'utu. Har'allee wayyaaneen wanti inni hojjechuu barbaadu kanumadha. Kanaaf riifoormiin godha jechuun they are quite conscious of what they are doing. Maaliif yenna riifoormii godhanii isa paartiidhaan biyya bulchan fakkeenya kan biraansii kaasa. Kan biyya bulchoo macaasaa mootummaatu hin ta'in paartii. Paartii harkaa aangoo fuuteetu gara mana maree ministirootaa geessitaa jechuudha. Paartii harkaa aangoo fuuteetu gara paarlaamaa geessitaa jechuudha. Paartii harkaa aangoo fuuteetu mana murtii geessitaa jechuudha. Kana jechuun warri kanaan dura paartii aayidiyooloojii paartiitiin nama ukkaamsee ittiin adeemu, warri qawweedhaan nama sodaachisee nama bulchuu hundumtuu mana hidhaa dhaqaa jechuudha borganama. Ta'uu baannaan inni itti hojjette sun hojjetaan jiru ammas. Kanaaf wayyaaneen riifoormiin godha yoo jette guyyaa saafaa diigama mootummaan kun. Hin danda'ani riifoormii gochuu. Kuni maa inni akka manamee dulloomee garmalee horsossaa'e jala yooti utubaasaa mana biyya keenya baadiyyaa keessatti ijaaran naannessanii mana utubaa qabu beektu. Utubaa sana suuta jedhee jalaa fuudheetan utubaa kan biraa jala galcha yoo jettee naannoo isaatti ijaaramee kan jiru keenyan ta'ee kan jiru irraas immoo kan akka aduuniif bokkaan hin seenne dhowwu golgaasaa hunda dura hojjechuutu sirra jiraata. Dulloomee garmalee ta'ennaan. Utubaa isaan jalaa fuudhee utubaa kan biraa jalaa gasheetti mataa kee irratti lafadhaa hundi isaa akka jirutti. Wayyaaneen riifoormiin godha yoo jedhee kana waan beekuuf wanta ta'aa jiru miti. Maaliif mootummaan kuni keessi isaa diigameera yaadee wanti jedhan kun amma sila kaafteetta ati mataan kee Hamza. Wanti opiidiyoon jedhu kan biraadha. Wanti bi'aaden jedhu opiidiyoodhaa hojii wala fakkaatu malee warra kaalii wajjinis waliin fudhatu warri kibbaa waan isaan jedhan wanta kan biraa. Kanaafi caasaan kanaan dura tolfamee ittiin deemamaa jiru sun dulloomeera gara fuulduraatti deemuu hin dandeenye. Nam fooyyessa yooti jette sirkatti diigama wanti kun. Maaliif uummanni aarii guddaa qaba. Aariin uummataa kun yoo itti hafuura baafatu waan dhabeef gara paartii sanaa seeraa jechuudha. Kanaaf riifoormii gochuu hin danda'u mootummaanii jechuu kooti. Gaaffii ati lammaffaa irratti kaaftee fi gabaabaadhumatti yaadatti kennuun yoo barbaachise mootummaan kun mootummaa lama qabaa inni jette mootummaan kun mootummaa lama hin qabu tokkuma garuu humna isaatu dadhabee dulloome akkuma sila siin jedhe mallattoon mootummaa kufuudhaaf jedhee kanaan dura waan kana haasa'e fakkaata. Mootummaan akkasii mootummaan otoriteeriyaanii ta'e yookaan immoo wal makaa humna qawweetii fi seerallee hacuuccaadhaaf tolfatee kan kaawwatu aayidiyooloojiidhaan mucaa nama mataa naannessee halkaniif guyyaa hiyyoomsee bituu kan barbaadu mootummaan akkasii kun gaafa inni dadhabu kan itti argitu keessa isaatu diigama keessa isaatu gargar baba'a hin babbaqaqa keessisa wal gagadhiisa keessisa amma mootummaa kanarratti kan ta'e kanadha. Warraaqsota jaarraa 20ffaa keessa ta'an yennaa deebitee ilaalte warraaqsonni milkaan addunyaa kana keessatti warra mootummaa qoqqoodamaa argatedha. Warri mootummaa jajjabaatti ba'anii hin kufan. Amma warraaqsi biyya Itoophiyaa keessaa keessumatti iyyuu sochiin Oromoodhaa ija godhataa akka inni jiru. Mootummaa kana humnaan darbatee kuffisuu akka inni danda'u adeemsa keessaa kan agarsiisu mallattoon inni tokko uummanni hammuma rukutamu jabaachaa adeemuusaa humna godhachaa jajjabaachaa wal jabeessaa adeemuusaa amma fakkeenyaaf
uummanni Oromoo bare waggaa 3 guutuu isa kaan yoo dhiifte waggaa 3 guutuu nama ajjeefame yoo lakkoofte nama buqqa'e nama 700 dirreerraa qabna bar nama lafa bulu hin qabne nama 700 kun wanta laayyoo miti miidhaa laayyoo miti jechuun miidhama laayyoo miti kun nama waan kana hubachuu danda'u miidhama xiqqoo miti himulation guddaadhas kana hunduma isaa yoo walitti qabdee ilaalte namoota miidhamanii madaanii mana jiran yoo ilaalte namoota biyyaa baqatan yoo ilaalte namoota mana hidhaa jiran yoo ilaalte kana hunduma isaa walitti qabdee yoo ilaalte guutummaa Oromiyaa keessatti raawwate waan ta'eef uummanni kun silaa akka gochaa kanaati kanaan dura injifatama ture lafaa ka'uu hin danda'u ture har'a garuu simannaa Dooktar Mararaa irratti hiriirota dhiyoo kana ta'aa jiran irratti wanti nuyi arginu maalli uummanni aariinsaa ittumaa jabaataa jira tokko lammaffaa mootummaan kun keessisaa dadhabeera qoqqoodameera kanaafi kufaatii wayyaanee kan argisiisu tokko jiraat wanti isaan jedhan hojiirra ooluu dadhabuusaati waaltaan beek kaleessa wanti inni jedhe suni wayyaaneen mootummaa giddu galeessaa irratti kontroolii iseen qabdu fakkeenyaaf biiroo kominikeeshinii irratti kontrooliin iseen qabdu baay'ee waan harkaa bahe natti fakkaatan kanaafitu kara borootiin dhaqanii wanta namni kun hin jenne wanta nagariin hin jenne dhaqanii ofii isaaniitii poostii godhe gabaabaadhumatti maal siin jechuuf hin jedhe mootummaan sun ofii tokkuma garuu hin qoqqoodame bakka meeqatti akka inni qoqqoodame argita akkasittiinitu rurrukutamee gargar baba'ee jira kanammoo kan godhee hojii uummata Oromooti qeerroodha kan kanaan isaan ga'e. Hedduu galatoomi jaalittana qabxii babbareedaaf bal'aa kaaftee mee jaaluseen qabxiin kunillee osoo jiru qabxii kanarratti akka yaada dabaltuun barbaada. Wanni an asirratti akka dabalatatti kaasuu barbaadu biyya keessa yoo kuusbarruulee matseetii tokko maqaan isaa maali kana kadhiyoo kana maxxanfamaa jiru tokko suuraa Lammaa Magarsaa akkanatti dhaabanii argitee Musee jedhanidha nabiyyi Museedha wayyaanee argitee dhoqqee fi lolaa jaba amma itti jirtu kana keessa ummata kana qabatee ittiin deema jechuu oppidiyoon argitee biyyatti sanam dandamuu hin dandeetti jechuu oppidiyoon kunuutu argitee dhaabuma wayyaanee kana jala jirti warri hundinuu walumaan argitee toree jira akkuma jiranuun lammaan humno kaan ammoo oppidiyoon humnaa gam ga'u qabaatteetiidha jijjiirama guutummaa wayyaanee kan argitee jijjiirtee ummata kana ka gaafin isaa ka gadin dhiyaan deebii isaa kennisiisanii fuulduratti qabatanii biyyatti kan bulchuuf ka deemuu danda'an waan kanaan wal qabsiisimee qabxii warree fa'aan mittaanan kaasan san irratti illee yaada kan keegi dabalataan kennu taate dabalataan irratti walitti qabsiinu nu kenni jaaluseen. Hayyee galatoomi Hamza. Inni jalqabaa mootummaa lamatu jira biyya san keessa ka jedhuu fi ani mootummaanuuf hin jiru jedha amma yeroo ammaa kana. Mootummaan qaamolee 3 gurguddoo qaba. Paarlaamaadhaa warra seera baasu inni lammataa immoo warra hojiirra oolchu jechuudha seerota ba'an hojii raawwachiiftuu fi seera hiitudha manneen murtii. Amma isaan keessaa inni guddaan keessattuu executive ka jennuun sun hin jiru. Biyya aangoo baay'ee qaba. Waan biyya san keessa jiru aangoo olaanaa ka qabu muummicha ministeeraati. Itoophiyaan erga Mallas Dooyas muummicha ministeeraa akka hin qabne beekamaadha. Keessattuu dhiyoo kana muummichi ministeeraa sun akka hin jirre bakkuma sanuu akka hin jirre ifatti mul'ataa jira jechuudha. Reediyoon daandii hakaa wabii sabaaf biyyaa umurii nuuf dheeresi mee nuuf dagaagsi Allah yaa Rabbii kiyyaa. Hayyoota hundeessee raadiyoo daandii hakaa dhugaadhaan kuukamee lammiidhaaf carraaqaa dhimma rakkoo sabaa bakka nyaatu kanaaf jaalatame raadiyoon daandii hakaa.